Kanaas lallaattanii gatiin ilaaluun taatu. Mana wallaansaa keessa immoo ta'u gonkumaa. Adda addaan dalagadhu malee hin jiraadha. Kuusaafti dhufee. Imala barbaachisa jira. Kamtu jira barte. Ati maa waraabbatte yoo? Sagalee ragaadhaaf. Ragaadhaaf. Hayyamsiifadheeti. Deengada hayyamsiifadheeti dhufe. Akkam. Sagalee waraabbachuu dandeessa jaa. Ragaadha kun iftoominaan beektee wanni godhu. Egaa. Guddawaa immoo isin jettanii fi isin. Sun akka isin ajajamtanii galmeessitan. Sun mormiin eenyurra nurra. Ee isin si mormii dheeffata. Faafturaas wanti. Isinumaa mormii dheeffata malee. Fakkeenyaaf faafturaas suuraa kaaftaniiti geessitan jechuudha. Kunis kanuma ishee guuttee jiru jaaban. Ibsa. Kun kanuma ishee guuttee diimi. Manni kashiillooti. Yaa manan baanu manni dawaa maqaa hayyamaa beektu qabaami. Maqaa hayyamaa osoo hin ta'in isumaa dalagu jedhamu. Biyya dalagaa dhiisatiin ta'an. Dalagaa dhiisatiin ta'an namni dalagaa irraa Aa wal galmeessu. Fakkeenyaaf seerri akka jirutti gaa'ela keessa kan jiruu fi gaa'ela keessa kan jirre jira. Adda adda sanitti Haga gaa'elli jirutti qabeenya horame adda jedhama. Adda jedhama. Eega gaa'elli diigame booda horame immoo wal adda jedhama. Wal adda jedhanii beeku. Amma garbiyyuu fi Seera keessatti. Garaa biraa dhaaba. Anis dubbatuu hin danda'u, innis dubbatuu hin danda'u. Abbaan guddichoo wajjin hitan. Warra wajjin dubbatuu jiru bishaan misiyyoo. Achitti ol teessee. Wal galmeessu. Ati waan maqaa ibsaatiin jiru fudhadhu yoo feete. Amma fixanne gaamti immoo dubbii guddoo hitan. Fudhachumaa bitti namnaa jira. Iftoominaan miti wanni sirrii. Uguramtee siin jenne atiis. Bitti namnaa jira fudhachuu. Uguramtee siin jenne. Isinis uguramtan waan uummanni waan ogummaa fi dalaga. Muggutii kafa dhuchuu wajjin hitan guyyaa beellama. As muggutiin hin jirtu as waa'ee isin waa'ee daanyoo jirra. Dirree abbaa qabdi. Isin daanyoo ittiin jirru nuti. Dirree abbaa qabdi. Waan waraqaan jette qofa dalagu nuti. Fixattee waa asirraatti. Waan achi keessaa sana asirraa barreessi jiru. Yoo ol yaanee fixannaaf hin jettan. Dalagaa wayii dhaabeeta. Hii mattasanis cinqii hin qabu. Mugdii isiitii jechuun dalagaa dhiisee ta'an. Amma dalagachaa as ga'ee. Amma seera godhaan egaa. Guddaa dhugaa gollaa maal hin jiru. Dhiisati. Itti dhiisi. Sumaatu bara kanaaf godhee fidde hiixee isinitti. Amma bar. Silaa akkatti kabajaan ittiin tuqamti. Gee jennaan dhaabu. Sila seeratti hin jira. Hojii jirtani. Haara maaltu fide sen booda haara fidu hin jiru. Seeraan deemutti dha. Fakkeenya guyyaan kun guyyaa meeqaati? 2016. Maaliif? Seerri akkasuma jira. Akka isitti dhoofisuu hin ta'u. Murtee godina murtaa'ee sadoo jiru uumamaa takka nan gaafanne. Achitti galfatte. Nagaa fayyaa ta'a akka jedhanii amma isaan irra jalqaba waan isaan kana godhan. Akki barbaadanii jiru sun meeshaa gaafa isaan nu kan kun kan isinii kan maal fa'aadha jeen. Kan eegas booda horattu noo maal fa'aa jeen. Fooyyeffadhu jedhanii manni kun iftoomina hin qabu. San fooyyeffattee ana fiddee mire qabeenyi isiin manni isirra asirra jira 600,000 jetti. Kursiin tunis firii 20 geesse. Achitti enne warra raawwasa amma afaan Oromoon beektanii. Tafalmi achi bira immoo waan jiru ilaalanii. Waan jiru laalaa jabale falmisiisaa. Nuti waan falmu hin qabnu maaliif beektaa? Himata abbaa himatee mirkaneessuu qaba. Maaliif? Dirqama. Gudii isaaniitii achi waan hojii dalagachuu dhiisaaree. Dalagadhu banaas. Duuba Abbaa himatee bari himata kanaaf mirkaneessa. Dhugaa tokko. Illee sodaa deetiin dhiisu qabeenya biyya arras boruu sodaa deetiin dhiisu. Qabeenya kan keessi. Geessisaa. Fuudhi geessi. Fuudhi isaa abbaan isaas fuudhi fuudhi geessi kabajaan gabbaan gogeessi. Kai. Beektuu kabajaan nama biraa kabajaan. Ootatis. Haa jedhaman haa jedhaman. Haa jedhamani maal namni abbaa namni nama kabajaan kabajaan abbaa kee bira hin jiru. Aburan baasii jedhama. Wanta kan dubbatin. Muggutiin as jirti. Dhabaa si kana gaafa nu isaanin na aarse malee dhabaan kana gaafa. Tirii isin qabdaatiisi. Hiyyummaan hin banne galme. Tirii isin waan isin irraa uummata booya dubbii qabu akka fedhu siree guddoo dheetanii jiru akka Seeratti bitaa bire. Hiyyummaan qabu inni jedhanii fi galmee hiyyummaa ammoo harka qallee hiyyee banate galmee. Hiyyummaan qabu. Beekumsaan egaa bakka. Gihee usgaati ibsu. Dhiisa amma isin Achittuu jechuudha. Lakki achitti qabeenya hin qabudha. Asitti ni qaba. Isin jennatiis. Hangaree kun inni dhufee hin dubbanne amma maal naa lolta amma isa harka naan lolta aboo. Reefuu naamusaan ta'aa jirta. Si lolutti hin jiru. Guyyoo kai ammas. Bakka usiin dhaganii bira haa kotta. Maali? Kan wajjin dubbatin waan hafe. Utoo feetan badee nu sirraa kaayee isaan turuu dhoowwee jechuu dandeenya. Mirga ee dandeessa. Wayi. Caasaan addaa nu jiru nama dalagaa namatti hin dhiifne. Mana tafkii keessa ol naqu. Wanni jennuun maaliif sila? Asitti waa laaluu qofa malee waa mugudii waa jirti. Waan laalan laalanii achitti yoo duraaf kanarraaf guutamtu guutamtu. Achi dhaddacha abbaa Achi seeraa. dhaddacha Miti ajajni jaame haa raawwatamu sun sirri. Ammoo dubbii ajajaa san jedhe akkan dubbanii. San aja keessa jiru waraqaa dubbatu ormini namni Isaan dubbatu. itti jiran dalagaa isaanii. Waraqaa ormi waraqaa nama jajjaati nu Abbeetu jajju maamilli jajju. yommuu kan duraan sun. Waan waraqaa tanarra waraqaa sanarra jiraa qofa nu dubbatu. Ajajuma san dubbatan malee waan inni dubbatan hin jiru. Ajaja achi nutanii. Wanni ayyarra jirtu ni dubbatamtu wanni ayyarra hin jirre wanni dubbatamu hin jiru. Haaluma qabatamaa jiruun gabaasni galu qabaa bire. Akkas. Isaa fidde siin jaa waan ayyarra hin jirre. Maal raarrifta jaa waan ayyarra hin Akkas. jirre. Ammoo gabaasni akka galu akkuma huneeta as jirutti galu qaba. Bo'aatii sin ayyatu nurraa siin jenne. As hin jirre isaatti hidhaman. Jechi fakkeenyaaf ammoo kun godha jee jaamire. Akkas. Akkasumas eegalchina. Waan inni waan Seerri sana si dura. galchan. Seerri dura. Akka akkasuma. Waan harkaan takka jiran Akkasuma. Hanga sun bulchaa bakka asirri. Waan asirra jiru hin dhiisa waan irra hin jirre irratti taanaan. Irra hin jirre Qabuu jedha afaan afaan Oromoo qaba afaan Oromootiin Tulleen barbaada. Bakka irra jirti. Simaa baloo wayii jirti achittis. Ayyaa no. Irra jirti bulchaa. Deema homaa dubbiin jirtu. Alaanis. Deemaa jiru. Anan dubbatti mure yeroo. Okay. Obbo Jaawit adda ba'uu qaba ifatti. Seerri janga bu'a godhamee. Apa kau ada? Hah? Go, go. qabsiisan nagaa. Oo isin adaraa seeraa isin hin jedhu. Kawan ulaa ol kaakaatee. Woomatti jiraan. Ibsa waa kan inni maali? Isa hojii jira. Keessan jira. Amma dubbatee yeroo Isinis hin jenne amma isaani. isinitti Jechaan akka isin irra nuti. Tun nama jechaan isin haasamaa dhaabaa jenneen malee jechaa miti. Jechaan waraanu jira nuti mana Mee namaa maal jee? Mee maal jee? Manumaa wayii matee jira bal'ichaa sun jira. Mana siree isinitti wayii raawwii baasanii hin jedhu. Mana kan dubbanna mana kan shallootii jedhanii fixan kana. Namuu beekan akkuma sana eeggatan sana. Bara deengaddaati isaan kaaddaayyaa eegas hin dalagatinii way jirti. Dalagadhu malee wayin bulaa ilmaanii bulchaamne. Dalagi. Eegaa dirqamaa kun maaliif dhufee kun ragaa jira abbaaf turanii. Keem keem qabu. Eegaa duuba. Qabeenyi kun kiyya abbaan fedha kas dhoowwuu danda'u Wanti afaan bar. san malee. 340 saywwata. 340 hariiroo isaa akka raawwachuu godhadhe. Sun mormii kanaadha. Haalli jedhan olii jedhama. Wanti meeshaan dhaabbii jechuun ooyiruu waan as keessa tattaa'u manaa kanaa keessa tattaa'u barreessuudha asirratti. Tana xaqlaallaa faaftura itti qaba faaftura itti fida mana tolfama. Isaan waan takka akkatti tolfamee fi kana uummata karraan beektu xiyyoon ibsaanis irraan beektu. Dibinna hattu waan agartu karaa hin deemne. Akkatti bitan gaa faafturaa bitatanii nagee. Nutuun kun amma isin muguchiisu jirra. Way isin muguchiisu jirra nuti. Qabeenyi kun kiyyaa Obba ibsaatii Eega. achi adda baafattan. Amma uuma namni jedhu dhaggeeffadhaa silaa manni kunuu kiyyaa waliin jettanii achumatti lakkii kaysiitii miti ragaa waan as jiru kun isa irra dhaabbannuuf ka'ee eenyuutiin adda ba'a. Malee gurraa waa dhaggeeffadhaa waan qabuu baattan kamaa. Alaa lolcha. Laali waan jira. Wala wanni dhaabe. Yootonni wanti dhiyeenye. Ka duraan isin kan yoo jiraate. Waan achi dalaganii Hin baafne gaafne. Nutti himin jedhee isaan hin jirru. Waan iftoominaa waan oofanitti. Iftoomina achumatti ooftan. Achumatti hin ta'in seerratti hin ta'in. Bakkee sira wanni ati ta'een ta'in tasin mayxee yoo jiraatte achumatti abbaa seeraatiin natti mayxee jetta ambassaa kiyya. Filaashu mana seeraa dhaabbatte malee guusan waan seera ta'e baruuf sin barbaachisu. Hoon amma qabeenyi kun si inni kun ta'e ta'uu baattee ana asitti ta'e isaati jee barreessu achumatti waan kiyyan ta'e narra barreessanii jechuudha. Eegaa san. Malee asitti wanni hararararar jedhanii jiru. Nama kun karma sadii oolu. Hamlee akkanaati harkaa deemte. Takka cinqiin hin jirtu namni seerarra waliin jiru harki mootummaa fi maarree mure dooluun qabu jedhe. Dhaggeeffachuu isin dadhabsiise duraan dhaga'u Eegaa. dhaga'u isaan. Nama dhaggeeffatee bakka sitti mayxee fi bakka itti gortee. Kala akka waa deema. Kun namaa Nama akkama dhufee ta'e seenaa weessaa godhan. Mama. Inni nu deema. Filattanii. Guyyaa gaafata. Awwal gootu. Oshee awwal. Mee gabaasni qabattan gaafa fa'a. Gabaasni qabattan. Gabaasni uumama barreessi. Meeshaalee hayyuu jedhama. Meeshaalee. Anis biiruun barbaadan wanni mana irra jiruu fi asii argattan. Teebilii takka qabdu as keessa. Ayyee ayyee. Cheerii lama. Saaxina takka. Siree ciisichaa takka. Lama malee. Siree ciisichaa moo? Nagarri takka maal? Achi keessa jirti ta bira. Awwal sireen ciisichaa achi keessa ni jirti? Hin jirtu achi keessa. Nagarri miyyoo. Nama raasanii. Achi keessa hin jiru. Isaan waan argan qabatan. Wanti meeshaalee yaalaa jettu isin bayyatu tiraanspootii kan jirti hin ilaalan. Lama isiirta isa. Maayikirooskoopiin fannifamtee hin teessu. Eshi, geestii meeshaalee yaalaa jechuun.